iddoonni fuudhee nama godhee gonfoo rakkina aanatti haguugamee sanarraa fuudhee ormi maal beekaa yommuu waa'ee koo na duuba deessu inni nama mi'uu jabaadha Yesuus na yellaasisu. Achi na funaaniga kota jara kana duukas wal bara har'a boosee fi boosettiitu wal fidatee dhufee jira. Nagaa waggeessiniif baay'ee hordoftoota yeroo mul'ata akkam jirtu nagaa keessanii an nagaa gootee hagatti haa tolu. Guyyaa eeggaddaa viidiyoo tokko gallakkisee ture jennaan jechuudha. Sapiraayizii mataatanii jechuudha. Yeroon kunii ishee kanadha moo nama biraadha moo jettaniitu gaaffii isinitti ta'ee ture. Har'a moo jechuudha obboleetti ishee fakkaattu fidattee dhuftee jirti jechuudha. Har'a jechuudha waatee tokko isiniif himuun dhufe. Viidiyoo kanan gadhumatti daawwadha. Laayik sheer gochuudhaani nu jajjabeessaa warri nu jajjabeessaa jirtanis immoo galatoomaa. Asumaan immoo jechuudha shurrubbaa keessan dhaachuu yoo barbaadan taraa galtanii jechuudha ajajachuu dandeessu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf jechuudha. Shamarroota kana argadheeni akka tasaa jechuudha. Rifeensa ofirratti dhaadha yeroo hundumaa malee jechuudha. Nama naa dha'ee hin beeku. Haa ta'u malee ofiis immoo namaaf dha'ee hin beeku ture. Waggoota muraasa lakkoofsisee jira. Akka tasaa ta'ee dubartoota kana waliin wal argannee mataa wal feccuutti kaane isa immoo kutaa maciisichaatti hawaasiin ajaa'ibu jechuudha. Firaashichaan ilaalinaan ni ganaa sirrata jechuudha. Amma gara mataa dhaachuutti. Egaa noormaalii yeroo baay'ee jechuudha jireenyi miidiyaa kunii eenyummaa namaa isa sirriin ibsuu siniin jechaan ture yeroon darbe yaada koo keessatti jechuudha. Eengadda kushinaa keessatti otoon qodaa dhiquu akka tasaa waraabee of gadhiisennaan yeroon ganaa nama biraa da'anii na eegu ijoollee baay'een. Gaafa noormaalii kushinaa keessa deemtanii fi noormaalii rifeensa keessan dhahattanii akkasuma immoo noormaalii jechuudha uffata noormaalii uffattanii otoo wiiggiin hin jiraatiin otoo qibaatiin hin jiraatiin akkasitti gaafa mana keessa deemtanii sareen duqqisiitti nama nyaattu. Haa shir guddettanii gaafa miidiyaatti as baatan immoo jechaadha nama biraa taatu jechuudha. Amma yeroo baay'een viidiyoo taa'een of waraabaa jechuudha malee osoon socho'uu osoon kana godhuuf waraabeen beeku. Inni immoo maalidha sababiin isaa yeroo baay'ee jechuudha galgala ergan kilaasii koo galee jechuudha kan inni viidiyoo of waraabuu danda'u. Kana booda yeroo noormaalii masheetu as ba'a jechuudha. Noormaalii mashee jechuudha amma hundi keessan amma dafaatu noormaalii as ba'a malee. Warri singiloonni keessumaa jechaadha gaafa jaarsa keessan suura argee gara keessa dhufee qaamaan isin argu jechaadha. Akka gudiin taane ammaan qabaatu noormaalii keessan gad of baasan isiniin jedha. Asumaan immoo mataa dha'uun kun akkamime mataa dha'achuu kana waggaa meeqatti jechuudha dhugaa dubbachuu fi kan inni dhahaa jiru amma kun garuu kaameraa matuu daddafee wanni godha maleesu akkuma kana akkuma maashiniiti harka dho'a isinitti fakkaatiini. Haa ta'uyyuu malee jechuudha waan sin ajaa'ibu dur jechuudha mudannoon ani qabu siisterii xiqqoo tokko jirti jechuudha. Mataa dhandhaa fi jalqaba yeroo mataa kana dha'uu jalqabee fiqirii wayinatti ta'ee jechaadha. Guyyaa lama keessatti irraa hiikendha. Amma immoo baree jechuudha gaafa sirriimatti baruu kadhatteetu na dhoosifachuutti kaatee jechuudha. Wanti hundumtuu akkasiin sinniin ta'u sinii galee miti. Amma immoo teellana ga'ee dirzaayinii wayititti shaakaluun jalqabee yeroo sana immoo na dhukkubsitachuutti kaatee jechuudha.
Dhukkubsitachuutti kaatee harmee kiyya na jalayyuu hin teessu jechuudha. Sirumaayyuu jechuudha. Maaliif jennaan harki finnaan nama dhukkubsaa jedhu. Finna yookaan firasa jedhamu beektu mitiire. Inni akkasitti otoodhanii mataa dhabuu beekuu mandara dhattee hoosifatti. Akkasuma immoo guddinyaa koo tokko jirti. Isheenis jechuudha. Ijoollee shamarranii eegoo qabdi. Anis eegoon qaba. Maal goona gaafa kan maatii keenyaa walii maatii keenyaaf dhoonu dhuguma dhugaa dubbachuu fi nu dhukkuba. Garuu gaafa mandara deemnee dhaannu nu dhukkubu. Isuma isaan nutti hojjetanii nutti harkisanii nu filan kanayyuu hin dhukkubu. Garuu otoo harmee kiyya mataa dhabuun gashitu harmeen kiyya gaafa naaf dhootu dhugaa danda'ee jalan taa'u otoon achi cillaafadhu otoon as cillaanfadhuuti naaf dhoote naa xumurti jechuudha. Innaa kana fakkaataa sumaatiin immoo si yaadadhaadha. Ampuulloo kana faatii ol dhaabnee jira. Amma immoo kan kootti darbee tan jira. Mee kan koo kana immoo jechuudha. Ishee matu naaf dha'a. Harki taraa wal dhiqaa jedhamitiiree Oromoo. Amma jechaadha taraa wal feccuutti kaanirra amma kan ishee sirreeffannee argitanii akka inni bareedu jechuudha. Fufurdatee mucaan kun mucaa Arsiiti jechuudha. Akka tasaa wal agarree gara maatii madaamii deemnee yeroo sana jarri kun achi jiru akkasitti wal argine. Akkasitti shirri guddannee isa Itoophiyaa wal yaadachiisa mataa wal dhaachiisa haala kanaatiin jechuudha. Dudduuba fuulduraan teenyeetu mataa walii shirguddi goonee jechaadha. Namni namaa dha'uu fi ofii ofirratti dha'uun baay'ee garaagarummaa qaba dhugaa dubbachuuf jechuudha. Shamarran kamiyyuu jechuudha rifeensa ishee yoo babbareechifattee yoo qaqqabatte gaariidha jechuudha. Shamarran kan bifa isheellee bareechuu kan foormii isheellee bareechuu rifeensadha jechuudha. Isuma qabdu malee wiggichatti itti tuulaan jenne. Itti tuulaan jenne isuma qabdan gaafa miiccattanii akkaataa masaatti ajajjanii qulqullina isaa eeggattanii bifti keessanillee akkasuma sheeppiin keessanillee dhugaa dubbachuuf hin bareeda. Shamarran kan bareechuu rifeensadha. Horiin dheerisaa bulee fokkisasa jedhan sana otoo hin taane isuma uumama waaqayyo namaaf uume sanaa jechuudha. Haala kanaatiin dhugaa intalloon sun nama dhukkubsitu. Waan sin ajaa'ibu ogeettii mucaate jechuudha. Biyyatti nama harkaan hojjetee ofii isheellee maatii isheellee bushuudha. Seenaan natti odeessite. Baay'ee mucaa jabduudha. Wiigiidhaan kan mataa shamarrootaa dhahee tan jiraadha jette jechuudha. Beektu mitiire wiigii shamarraniif dhoofte qarshii fudhatti jechuudha. Ogeettii mucaati. Akkasuma immoo jechuudha harki beeku. Hin wallaalu haala kanaatiin babbareechitee naaf dhooteetti inni akkasitti taraa wal owwaaluu jedhu mitiire kan sheerraa kan kootti darbine akkasittiin babbareennee jirra dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko natti tolee ture. Turtiin ijoollee kana waliin dabarsee kanaaf iyyuu yaadannoo rifeensa walii dha'u. Akka yaadattan abdiin qabaan isiniin jedhaa keessumaa yeroo mana barumsaa deemnu sanaa iddoo itti torbee tokko barannee sanbata jechuudha. Mataa dhaachuudha. Ijoolleen baadiyyaa kan itti beekamnu yuunifoormii miiccachuu fi mataa dhaachuu gaafa sanbata guddaa jechuudha. Maaliif ree hojja duree gara barnootaatti imalla waan ta'eef akka bara ammaa kana na tokkosiin hin jiru. Wiigiitti na bitiin hin jiru. Akkasitti dhaannee dhadhaa keenya goonee dibanneeti. Mana barumsaa keenya yeroo deemnutti immoo akka sanbataa yoo dibannee gaafa hojja duree mataan keenya bareedaa ta'eetu barumsa keenya deemna. Torbee tokko guutuu otoo as na filiin qabiin otoo achi na filiin qabiin dhaannee akkasitti barachaa turre jechuudha nuti. Isa ammaa kanatu jechuudha.
faashinii ta'ee namni mataa dhahatee deemuyyuu hin jiru malee utuma dhahateeyyuu immoo dirzaayiniidha malee amma akkan koo kana asii gadeensaa harmoolii keenya yoo ta'e malee hin jiru. Egaa shamarran keenya barree biyya arabaa immoo rakkinumaa fi gasuma gadi ofirraa dhodhoona yeroo baay'ee kunis hin darbaa. Turtiin waliin gootaniif galatoomaa isiniin jedha. Mee asirratti komii qabduu laata? Komii qabduu ennaa kana fakkaata. Achi na funaanee dhiga. Wayyee ennaa akkasii akkasuma immoo beektu miti kan mataatti qabsiifatan kana biyyaan fidadhee dhufe dhugaa mastaawoo shaamaadha. Injirti kun akkasumatti isiniin jedhaa kunoo intala baadiyyaa fakkaatti akkasitti yeroo har'aa jechuudha. Galatoomaa thanks all my family.